بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sagantaa keenya mata duree الأسرة maatii jedhuun kutaa lammaffaa isaa qabannee walitti deebinee jirra. بارك الله فيكم. Kutaa dabre keessatti عرفنا خطوات إصلاح الزوجة، rakkoo mana keessaa gidduu abbaa warraatii fi haadha manaa jirtu kan haadha manaarraa argamte akkamitti akka furuu qabu yookiin isii yaaluu qabu abbaa warraa qabxiiwwan hedduun laalle. بارك الله فيكم. Qabxiiwwan sanniin erga xumurree، بارك الله فيكم، xumura irratti wanni tuqee bira dabru: ومن الخطأ الكبير والجسيم أن يعمد الرجل إلى إصلاح زوجته بتسلسل مقلوب. Rabbiin Quraana keessatti qabxiiwwan lafa nuu kaa'ee jira. Suuraa Annisaa aayaa 34 irratti rakkoo haadha manaarraa argamte san furuuf qabxiin jalqabaa فعظوهن jedha Rabbiin. Gorsaa jedha Rabbiin. Gorsuun obsa wajjiinii, gorsuun arrabsoo, xiqqeessuu, salphisuu, maatii isii arrabsuu ta'uu hin qabu jechuu. Laaffisuun jechoota gaggaarii, jechoota jaalatamoo, filatamoo fayyadamuun rifqiin ta'uu qaba. Gorsuun sun ammallee فعظوهن suni xabiica isii, haala isii baree, amala isii baree, maal yoo godhe deebitii, maal yoo raawwadhe sirrooftii waan jedhu xabiica isii baree gorsuu qaba jechuu. بارك الله فيكم. Akkasuma فعظوهن isii gorsuun suni cimina isii dubbatu wajjin, hanqina isii qofa osoo hin taane, hanqina san akka fooyyessu yoo barbaade cimina isillee itti himuu qaba jechuu. Gaarummaa isii, cimina isii, waan gaarii isiin qabdu yoo itti hime hanqina san argitee gammaddee fooyyesti jechuu. Akkasuma rakkoo isii san furuuf isii gorsuuni maatii isii akka kabaju, akka jaalatu itti mul'isaa gorsuu qaba. بارك الله فيكم. Qabxiin dhumaa immoo أن يعاملها معاملة تشعر بأنه يحبها. Akkaataa inni itti isii qabatu suni abbaa warraa kiyya na jaalata, na kabajaa akka isii jechisutti isii qabatuu qaba jechuu. بارك الله فيكم. Qabxiiwwan kun hunduu فعظوهن isii gorsuu keetti hammatama. بارك الله فيكم. Itti aanee yoo kana hundaan didde hoo, kana hundaa yaale, kana hundaa raawwate, kana hundaa godhe, isiin bakkuma isit jirti, rakkoo san hin furre, وهجروهن في المضاجع asitti itti aanti. Ciisa keessatti isiin oodaa jedha Rabbiin سبحانه وتعالى. Gaaf kana duydatti deebi'uu hin danda'a jechuu. Algama tokkorra ciisanii saaloonii biraa buluu hin danda'a, kutaa biraa, ruumii biraa seenuu hin danda'a jechuu. بارك الله فيكم. Ammallee arrabsotti hin seenne, hin lolleen, hin dhoyne, fuuluma itti guuree nyaatee dhugeetumaan kutaa hirribaa biraa seenee ofirraa rafee, saaloonii seenee ofirraa rafee, yookiin kutan isiin irratti argitee duyda itti deebi'e isiin oode jechuu. Isiin gammachiifne ciisa keessatti. Kanaan gorfamuu dandeetti. Abbaa warraa kiyyaa waa hedduu obsaan, kabajaan, jaalalaan rakkoo kiyya furuuf keessa dabre, amma immoo as gahe kiyyumatu hammaate jettee yoo xiqqoo isii aqlii qabaatte, yoo xiinxalla wahii qabaatte, yoo kaleessa xiqqoo isii maatii biratti intala waa xiinxallitu taate, asitti argitee gara ofii deebitee of laaltee sirreeffuun ni mala jechuu. بارك الله فيكم. Kunillee adeemsa argitee isii sirreessan keessaa kan argitee lammaffaa Rabbiin nuu kaa'e. Kanaan yaale, yaalli kun torbee fudhatuu danda'a. Guyyaa lamas ta'uu danda'a. Torbee sanii torbee 2 ta'uu danda'a. Kanalleen didamte, rakkoon hammaataa deemte, achiin booda واضربوهن, tarkaanfii argitee isii cabsuun malee, isii miidhuun malee adabuun achiin booda jechuu. بارك الله فيكم. Garuu dogongorri jiru, dogongorri jabaan, rakkoo haadha manaa fidde kana furuuf jecha بتسلسل مقلوب, tartiiba Quraanni kaa'e kana gara galchee, gorsa dhiisee, oodiinsa dhiisee, rukuttaan dhahuun ka jalqabu yoo taate, kun dogongora hamaa eeggachuu qabnu. بارك الله فيكم. Rabbiin keenna واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن، هذه هي الأولى، وهجروهن في المضاجع، هذه الخطوة الثانية، واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. Kana hundaan sirroofte, daanditti deebite, garamiin isii miidhu, garamiin isii salphisu, xiqqeessu ittiin barbaadin. Kalaaf eegisiin sirroofte rakkoo isii kalee ture san ittiin kaasin. Eegisiin sirroofte. Inna Allah kaana aliyyan kabiira. Rabbi sirra caala, sirra humna qaba, sirra dandeettii qaba. Ta Rabbi yaadadhu, atillee sirraayi jechuu, baarakallahu fiikum. Kuni argitee rakkoo haadha manaarraa argame adeemsa kanaan furuu akka qabu abbaan warraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala karaa nuu godhe jechuu. Itti aansuudhaani islaahu zawji. Rakkoo isarraa argame haati manaa akkamitti furuu dandeetti? Abbaa warraa rakkoo yoo argame, ilmaan isaa miidhaa yoo jiraate, ufuu yoo miidhaa jiraate, qabeenya miidhaa yoo jiraate, isii miidhaa yoo jiraate, maatima isaatu haadha abbaa ofii miidhaa yoo jiraate, maatii isii haadha abbaa isii miidhaa yoo jiraate, ibaadaa yoo dide, qabeenya osoo jiru maatii ofii argiteetiin kan ittiin kennine, kan horanne, kan nyaachifne yoo ta'e, rakkoon kun baay'ee. Kan amma dubbadhe kun muraasa. Kanaa ol argitee isin lakkaa'uu dandeettan. Haasofni kun mana 100 bira gahuu danda'a. Mana 100 keessa rakkoowwan gosa gosaa 100 jira. Idan rakkoo isaa kana akkamitti furuu dandeetti, baarakallahu fiikum? Tarkaanfiin isiin duraa duuban fudhatuu qabdu maaliidha? Azzawju imaadul usra. Jalqaba haati manaa wanni beekuu qabdu, wanni sammuu keessa kaayatuu qabdu, abbaan warraa utubaa maatiiti. Utubaan maatii sanii abbaa warraati. Kana beekuu qabdi, baarakallahu fiikum. Sadarkaa tokkoffaa isaaf kennuu qabdi. Kabaja isaaf laatuu qabdi. Wanni qabxiin tokko osoo hin bira hin dabarre, baarakallahu fiikum. Dubartoonni abbaa warrarraa waan hunda eeganii, caalatti immoo maal eegu beeytu? Abbaa warraa akka isii jaalatu, akka isii kabaju yoo ibseef daran itti gammaddi, baarakallahu fiikum. Abbaa warrallee haadha manaarraa jaalala san yoo isiin ibsiteef numa jaalata. San caalaa garuu dhiirummaa isaa, jabummaa isaa, jegnummaa isaa yoo itti himte dhiirri irra gammada, baarakallahu fiikum. Kanaaf inni utubaa tahuu, inni mootii tahuu, hoogganaa mana sanii tahuu, hoogganaa maatii tahuu beekuu qabdi, ittillee himuu qabdi, baarakallahu fiikum. Wa asaasu istiqraarihaa wa hanaa'ihaa. Tasgabbiin manaa, raahan manaa utubaan abbaa warraatii beekuu qabdi, baarakallahu fiikum. Kana yoo goote tartiiban deemti. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aan isaa keessatti akkana nuun jedha, suuraan isaa aya 128 irratti: wa in imra'atun khaafat min ba'lihaa nushuuzan aw i'raadan falaa junaaha calayhimaa an yuslihaa baynahumaa sulhan wassulhu khayrun wa uxdirat al-anfusu shuhha wa in tuxsinuu wa tattaquu fa inna Allaha kaana bimaa ta'maluuna khabiiraa. Aya tana laalla, baarakallahu fiikum. Kayfa yakuunu islaahu zawja? Ayaan amma qara'e kana bu'uura godhannee, hundee godhannee, rakkoowwan abbaa warraarraa isii qunnamu kana, rakkoorree ka mataa isaatii, ka qabeenyaatii, ka ilmaaniitii, ka diiniitii, ka isiitii, ka maatiitii, baay'ee, baarakallahu fiikum. Rakkoowwan isarraa argamte kan akkamitti furuu qabdii ilaalla, baarakallahu fiikum. Qabxiin jalqabaa isiin gochuu qabdu alxiwaaru billatii hiya ahsan. Alxiwaar, isa wajjiin mari'atu, dubbisuu qabdi jechuudha. Time kennitee fi yeroo kennitee fi teessiftee, yeroo inni boqannaa qabutti, yeroo inni tasgabbii qabutti xiwaar, maritti seenuu qabdi, dubbisuu qabdi, isaan mari'achuu qabdi. Marii kana keessatti bixariiqa hasaniin hin ta'u, karaa gaarinii miti. Karaa dansaa bareedaanii miti. Karaa irra bareeda ta'een. Li'iqnaa'ihi, isa amansiisuu fi jechi irra bareenni kan jecha bareedaa fi irra bareeda jira. Jecha gaarii fi irra gaarii. Jecha dansaa fi irra dansaa. Bixariiqa allati hiya ahsan. Jechi bareenni immoo waa lama of keessaa qabaatu. Tokko, jechi ittiin isa mari'achiiftu san qopheeffatu takka. Lammaaffaan usluuba al-ardi, akka itti isa mari'achiiftullee sammuu isiitti yaaduu qabdi jechuudha. Walumaa kaatee taa'imee yaada sirraa qaba. Taa'imee waan mari'annu qabna. Taa'imee waan si gaafadhu qaba yoo jette, kun bixariiqa allati hiya ahsanuu miti jechuudha. Akkaataan isiin mariif argitee itti deemaa jirtu kuni akkaataa isa hammeessu, yookiin isiiyyuu arrabsu, yookiin isiiyyuu rukutu, yookiin argitee rakkoo biraatu uumu gooyisa jechuudha. Idan bixariiqa allatii ahsanu, laabudda argitee jechoota ittiin mari'achiiftu qabaatuun, akkaataa itti mari'achiiftullee tasgabbaayaa, kabajaa fi jaalala of keessa qabuun ta'uu qaba, baarakallahu fiikum. Yoo kana hin tahini rakkoon sun hammaataa deemti. Inna hikmata almar'a lilmuhaafadati calaa beytihaa taqtadii minhaa tadliila as-sucuubaati fi hadhihi الطرق الحوارية. Kaayyoon isii maali? Hikmaan isii maali? Dubartiin argitee tasgabbii mana ofii eeguu beeytu, kabajaa mana ofii eeguu beeytu, nagaa mana ofii argitee kunuunsuu eeguu beeytu. Maal gootiree? Kaayyoon isii wanni guddaani rakkoo mana isii kan argite tadhliila gochuu, diqqeessuu, salphisuu qabdi, baarakallahu fiikum. San gochuuf immoo karaa amma dubbanne kanaan maritti deemuu qabdi jechuudha. Annuqta thaaniya, qabxiin lammaffaani, attafaanii fi khidmatihi. Isa tajaajiluu keessatti wantoota gosa gosaa fayyadamuu. Khidmaan kun maal irraa eegala beeytu? Khidmaan bar nyaata irraan eegalu, dhugaati irraan eegalu, uffata irraan eegalu, ciisa irraan eegalu. Abbaa warraa khaddamuun jecha irraa eegala, fuula irraa eegala. Abbaa warraa yoo si laale gammaduu qaba. Ija jibbaatiin hin laalin jechuu. Fuula argiteetiniin jibbaatiin argitee isatti hin mul'atin jechuu. Idhan rakkoo isaa kana furuuf marii itti fuftaa jechoota bareedaa fi gaarii taheen. Qabxiin lammaffaa hoo, isa khaddamuu, tajaajiluu keessatti waan gosa gosaa dhiyeessi. Jechoota gaarii garagaraa dhiheessi. Fuula bareeda seequun guuttame dhiyeessi. Gammachuun simadhu. Hulaa jalaa banuuf deemta inni alaa galee. Hulaa jalaa bantee hulaa qabattee hin dhaabbatin. Hulaa jalaa banteemi, hulaa qabbattee yoo dhaabbatte, ati duubatti haftee, inni si bira ol kute, eessaa si argereen? Uffata kan kee hin agarre, fuula kan kee hin agarre, rifeensa kan kee hin agarre, eessaa jibbaan argitee keessa jiru sun gammachuutti isaa geeddaramti. So maal gochuu qabdaree? Hulaa banteemi, mataa of kan kee irra shaa gootee, rifeensa kan kee gadhiiftee, bareechifattee, tolfattee fuuldura deemuu qabda laal. Yoo ati fuuldura argitee mataa dambal godhaa fuuldura deemtee, fuula ufaa dura deemtee, dura si argee duuba yoo si arge, waa wayiitu argitee irraa buqqa'a. Aariin, jibbaan, rakkoon si argitee waa jechuun inni yaade suni xiqqoo isii irraa hir'atti jechuudha. Guutuun guutti irraa badulleen hin mala. Kun immoo yakhtalifu min shakhsin ilaa shakhsin. Namarraa namatti garaagarummaa qabaata. Nama dafee argiteetiin hin sirraahu jira, nama xiqqoo yeroo irraa fudhatu jira, baarakallahu fiikum. Achirraa eegala. Dhugaatii dhiyeessita. Akka gaariin dhiyeessita waan qabdu argiteetiin kabajaaf jaalala wajjin. Nyaata dhiyeessita. Hin geessitan, achiin kutaa hirribaa seenta. Walumaa galatti attafaanii fi khidmatihi, isa argitee gammachiisuu keessatti bifa tokkoon ittiin dhihaatin, jecha tokkoon ittiin dhihaatin, uffata tokkoon ittiin dhihaatin, fuula tokkoon ittiin dhihaatin, haga dandeettetti argitee jijjiiraa itti dhihaadhu jechuu. Isa gammachiisu waan garagaraa fayyadami jechuu, baarakallahu fiikum. Uffata inni ganama siraa argitee baay'een uffatteen eegin jechuu. Jijjiirtee yoo eeyde isa jijjiiruu danda'a, baarakallahu fiikum. Qalbiin argiteetiniin jaalalaan argitee nama simattu daftee nama jijjiirti waan ta'eef, baarakallahu fiikum. Kanaaf attafaanii fi khidmatihi wa huwa amrun matluubun shar'an fil haalaati al-caadiya. Abbaa warraa kan kee gammachiisuuf yeroma nageenyaatuu barbaachisaadha, gizee rakkoo immoo daran barbaachisa. Kanan gootu dubartoonni gedduun gizee gammachuu qabdu, gizee nagaa ni gooti. Gaafa rakkoon uumamte hoo, fuula gaarii, jecha gaarii, dhugaatii akka duraatitti, uffata akka duraatitti, nyaata akka duraatitti, ciisa akka duraatitti hin kennituuf. Kuni maal ta'a? Rakkoo isaa san hammeessaa deema. Rakkoon isaa sun qabeenya miidha, ilmaan miidha, si miidha, isa miidha, maatii isaa miidha, maatii kan kee miidha, biyya miidha boru, baarakallahu fiikum. Wanni isin oomishtan kanatu sammuu qulqulluun hin guddatu. Quality isaa eeggattee hin guddattu ilmaan kun, baarakallahu fiikum. Hubannaa kan argitee qabaannaan khidmaa garagaraatiin argitee yeruma hundaa barbaachisaadha. Wahuwa matluubun akthara fi mithli haadhihi alhaalaat. Yeroo rakkoon argamee daran argitee barbaachisaadha jechuu, baarakallahu fiikum. لأنه أقرب إلى تقبل الزوج وأسرع إلى الدخول إلى قلبه. Daftee qalbii isaa keessa seenta. Dafee argitee jibbaa jaalalatti geeddara. Dafee argitee gammachuutti argitee jitiin jijjiirama. Dafee argitee haadha manaa siitan maaf hin jabeeffanne? Alaaqaa hariiroo gidduu kiyyaaf isii jiru kana maaf hin cimsanne? Yaada jedhutti deeba jechuu, baarakallahu fiikum. Kuni murteessaa, baarakallahu fiikum. Qabxiin sadaffaa hoo, kanaan dadhabde akkam goota? Kun immoo argitee nama gabaabsee haase. Ati immoo gamna ta'ika. Ati qaroo ta'ika. Ati beektuu ta'ika. Ati bal'isi, baarakallahu fiikum. Waa hundaa bal'isi argiteetiin hubadhu. Kanaan dadhabde, rakkoon isaa sun hammaataa deemte, garam deemta? Tadakhul waalidi zawja. Abbaan warraa gaariin dhimma kan itti seenuu qaba jechuudha. Abbaa warraa, abbaan kan kee, abbaan haadha manaa, abbaa kan keetii yaada kana kennita. Abbaan warraa kun abbaa warraa saaliha gaarii ta'uu qaba. Maaliif jennaan, yoo abbaa warraa abbaan kan kee abbaa gaarii ta'e, yoo abbaan kan kee hin jiraatu, eessumni kan kee, obboleessi kan kee, maatiin kan kee maatii argitee galeef maatii gaarii ta'uu qaba. Ka ijaaru malee ka diigu ta'uu hin qabu jechuu, baarakallahu fiikum. Mee dubbii takka isinii himuu. وهذا ما حصل للسيدة فاطمة مع علي رضي الله عنهما. Faaximii fi Aliyyiin jiddutti rakkoo wayii argamte. Faaximaa fi Aliyyi abbaa warraatii fi haadha manaati. Wal seehani, walitti mufatanii, walitti aarani. Riwaaya Bukhaarii Muslim hadiisa Sahl bin Sa'ad radiyallahu anhu wa ardaahu Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam mana Faaximaa dhaqani. Yoo dhaqan Aliyyi hin jiru mana. Eyna ibnu ammiki jeen. Abbaan warraa kan kee eessa jira? Ilmi adeera kan keetii abbaan warraa kan kee Aliyyi eessa jira jedhanii Nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam Faaximaa gaafatan jechuu. Maal jetteen? Kaana beynii wa beynahu shay'un, gidduu kiyyaa isaatti komii wayiitu jira, wal dhabbi jira, walitti mufannee aarreeti manaa bahe jetteen. Hayyee jedhanii Nabii sallallahu alaihi wasallam barbaaduuf bahanii nama wahii itti ergani, mee Aliyyiin barbaadaa jedhaniin. Namni Rasuuli sallallahu alaihi wasallam Aliyyiin haa barbaaduuf ergan kuni Aliyyi radiyallahu anhu barbaadee masjida keessatti isaa ciisu arge. Nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam itti dhufan baarakallahu fiikum. Yeroo kana Aliyyi ni ciisa, wayta ciisu kana uffanni isaa irraa saaqame, jismiin isaa bakka uffanni irraa saaqame suni biyyeen itti maxxantee jirti. Inni uf gatee ciisetiniin jira. Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam maal jedhaniini? Qum abaa turaab jedhaniin. Yaa abbaa biyyee ka'ii jedhaniin. Ka'i abbaa biyyee jedhaniin. Qoosaa jiran, itti baacaa jirani. Qoosaa bareeddu, ta qalbii namaa hawattu, ta qalbii namaa harkistu. Osoo nama biraa taatee hoo, intala tiyya akkatti rifachiisee aarsee jechoota akkanaa fayyadamaa ganaa isa barbaada? Itti diqqeessiteeyyu jechuun mala ibidda itti qabsiisaa jechuu. Nabii sallallahu alaihi wasallam qum abaa turaab, qum abaa turaab jedhaniin. Waalidu zawjaa hunaa saahibu qalbiin kabiir. Abbaan Faaximaa, abbaan haadha manaa Aliyyi radiyallahu anhu, inni ree Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam nama qalbii guddoo qabu. Wa wa'yun naadij, nama sammuun bilchaate, nabiyyi Rabbiiti ree, Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Wa lisaanun kal asali, arraba akka daymaa mi'aawu Rabbi isaanii kenne. Dubbii furuu beeka. Wa du'aabatin laxiifatin tatasarrabu ilal qalbi, tapha gaarii arraba irraa kaatee qalbii nama seentu kennaman Nabiyyiin keenya sallallaahu aleyhi wa sallam. Kanaan argitee Aliyyillee aarii san, dallansuu san irraa deemsisanii maatiin sun argiteetiniin walitti argitee deebi'e jechuu baarakallaahu fiikum. Kanaaf haati manallee qabxiiwwan an reef tarreesse san hunda fayyadamtee yoo dadhabde obboleessi kankee, Abbaan kankee, eessumni kankee yoo jidduu seene, isaan immoo nama sammuu cimaa, nama hubannaa gaarii, warra bilchaataa, warra ijaaruu malee diiguu hin beeyne yoo tahanii, isin qurcan, isin ijaaran jechuu baarakallahu fiikum. Maatilleen maatii akkasii ta'uun sharti. Qabxiin afraffaadhaa, kana yoo furamni dide hoo? Rakkoon hammaataa deemte, maaliin rakkoo kana furatta baarakallahu fiik? Tadakhulu al-asdiqaa'i saalihiina, hiriyyoota abbaa warraa kan keetii gaarii dhimma kana keessa seensisuun hin danda'ama jechuu. Maaliif khaddamtee, gammachiiftee, tajaajiltee, waan hedduu gootee, maatii kan keetiin gorsitee, rakkoon hammaatuu malee furamuu didde. Ammallee mana murtiitti hin fiiydu, himannatti hin fiiydu, na hiikitti hin fiiydu, hin badadda ammallee baarakallahu fiik. Mana kana akkuma salphaatti diiguu hin qabdu jechuu. Ijoollee kana akkuma salphaatti bittinneessuu hin qabdu jechuu. Qabeenya kana akkuma salphaatti bittinneessuu hin qabdu jechuu. Isin waarshaa guddaadha. Dhakaa bu'uuraa hawaasaati. Hawaasni waan isin oomishtan kan isinirraa eega. Isinirraa khaxiiba eega. Du'aata eega. Aalima eega. Hayyuu eega. Bulchiinsa argiteetiniin eega. Hooggansa gaarii eega. Isin warshaa guddaadha. Akkuma salphatti bultii kan kee diiguu hin qabdu. Garam ceeta ree? Abbaan warraa kan kee hiriyyoota gaarii qaba. Nama kabaju qaba. Nama dhageeffatu qaba. Isaan dhimma kana keessa akka seenan goota baarakallahu fiikum. Gaheen isaanii leeysuu aqalla ta'athiiran fi nufuusi zawji. Hiriyyoonni abbaa warraa gaggaarii yoo tahanii jijjiiramni isaan abbaa warraa irratti fidan waan salphatti waan laalamu miti jechuu baarakallahu fiikum, waan guddaadha waan ta'eef. Keessattuu idhaa kaanuu ashaaba makaana inda zawji, abbaa warraa biratti eddoo gaarii, kabaja gaarii kan qaban yoo ta'ani dubbii san sirritti sirreessan. San bichaa miti. Wa khaasatan idhaa kaanuu ashaaba ilmin wa amaana, nama beekumsa diinii qabu, nama amanamummaa qabu, kan kijibne, kan hin diigne yoo tahe gaheen isaanii guddaa jechuu baarakallahu fiikum. Imaamul Bukhaariin rahmatullahi alayhi, akkuma san argitee Imaamu Tirmidhiin rahimahullahu ta'ala hadiisa odeessan keessatti, Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam namoota lamaa wahiitu turan. Namoonni lamaan kunniin gosa gosa. Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam maal godhan? Obboleewwan godhan, jaalalleewwan godhan, saahibban godhan. Eenyu isaan? Salmaan wa Abi Dardaa. Salmaan fi Abi Dardaa. Ilmaan gosa gosaati. Garuu Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam walitti fidanii obboleewwan, saahibban, jaalalleewwan godhanii wal jabeessaa jedhaniin jechuu Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Salmaan kun obboleessa isaa kana, saahiba isaa kana, jaalallee isaa kana mana isaa dhaqee ziyaare Abiddardaa'iin. Gaafa mana isaa dhaqu Ummi Dardaa ra'aahaa mutabadhila, nama argiteetiin qaamni isillee huqqatee, uffanni isillee hedduu hin midhaagne, hin bareenne, nama argitee dhiphate, cinqamu ta'utti isii arge haadha manaa saahiba isaa kana, baarakallaahu fiikum. Yeroo sana ayaan hijaabaa hin buune, ni mul'ata jechuu fuulli, baarakallaahu fiikum. Duuba maal je'eeni? Maa sha'anuki mutabadhila, maaliif akkatti yaratte, huqqatte? Haalli kan kee argitee gaari miti, maaluma taate? Jedhe gaafate Salmaan argitee abbaa haadha manaa hiriyyaa isaa. Qaalat, ni jette, inna akhaaka Abaddardaa laysa lahu haajatun fi duniyaa. Saahibni kan kee, obboleessi kan kee Abuddardaa duniyaa irraa dhimma hin qabu. Haadha manaa ofii gammachiisuun, waan qabuun nyaatan dhugaatiin, waan qabuun uffataan, waan qabuun manaan, haga danda'e waliin rafee tabsiisee gammachiisuun haqa abbaa warraa irraa isiin qabdu. Inni kanarraa dhimma hin qabuu jetteen. Subhaanallah. Falammaa jaa Abu Dardaa liyaquuma qaala lahu Salmaan. Duuba Abu Dardaa akkuma isiin jette sani galgala ni galanii hin nyaatanii, Salmaan illee hin ciisee, Abu Dardaa illee ni ciise. Salmaan keessummaa. Halkan xiqqoo isii waa xiqqoo muugeeti Abiddardaa hajaan isaa aakhira. Hajaan isaa salaata salaatu. Guyyaa soomu, halkan dhaabbataa bulu. Hajaan isaa kana. Isiin immoo achitti miidhamaatiniin jirti. Silaa sagantaa baafatee ibaadallee, maatillee, ofillee sagantaa baafatee deemuu qabaa ture. Maaltu taheree? Abiddardaa xiqqoo mugeen leeylii salaatuuf ol kayananiini. Abiddardaa maal jedheen Salman? Num, rafii jedheen. Fanaam, hin rafee ammallee deebi'ee. Xiqqoo rafee ammallee Abiddardaa ka'uuf deemnaniini. Thumma dhahaba yaquum faqaala lahu nam, rafi jedheen. Ammallee deebi'een rafee. Sadaffa irratti argitee inni ka'uuf deemnan amma yeroon jedhee ka'anii salaatanii waliin dhaabbatanii amma gorsa kenneef. Hiriyyaa abbaa warraa ishiitiitii miree laal, abbaan warraa gaariin amanamummaa qabu, ilmii qabu, hubannaa qabu, ka ijaaruu malee diiguu hin beeyne akkatti gorsa, baarakallahu fiikum. Maal jedhee gorsee? Inna linafsika alayka haqqan. Lubbuun tante haqa sirraa qabdi. Waan qabdu nyaatuu qabda. Waan qabdu dhuguu qabda. Uffatuu qabda. Hirribni si qabe rafuu qabda. Boqannaa fudhatuu qabda. Nafseen tante haqa sirraa qabdi. Walirabbika alayka haqqan. Rabbii kan keetillee haqa sirraa jira. Nafsee tantee bichatti goruu hin qabdu. Rabbii kan keellee gabbaruu, abbaduu qabda. Walidayfika alayka haqqan. Keessummalleen haqa sirraa qabdi. Haqa keessummallee eeguu qabda. Wa inna li ahlika alayka haqqan. Maatiin kan keellee haqa sirraa qabani. Jechoota gaarii sirra barbaadan. Yeroo kennuufii sirra barbaadan. Waliin raftee gammachiisuu sirra barbaadan. Liyunfiq dhuu sa'atin min sa'atii wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Ka qabdu bal'isii kennii gammachiisi. Ka dhabde waan Rabbi sii laaffise kenni. Waan hin dandeenye Rabbi sin dirqine barsiise jechuu. Fa'axi kulla dhii haqqin haqqahu. Hundaafuu haqa isaanii kenni. Ka argitee kan kee, ka maatii, ka keessummaa irraaffattee ta Rabbii bichatti illee hin gorin. Kan keeti fi ka maatii bichaa qabattee ta Rabbi illee hin dhiisin. Hundaafuu argitee haqa isaanii eegii je'eeti gorse. Bariinan ganama Nabii sallallahu alaihi wasallam bira dhaqanii taatee halkan ta'e kana hunda Nabii sallallahu alaihi wasallam himanii jennaan, sadaqa Salmaan. Salmaan sirrii jira jedhaniiti yaada inni yaadeef kana gorse kana cimsan, jabeessan jechuu Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf atillee haati manaa rakkoowwan jidduu keessan jiru obsaan, gorsaan, isa gammachiisuun, karaa maatiitiin furuu yoo dadhabde, hiriyyoota isaa gaarii isa biratti kabajaa qaban, ka ijaaruu malee diiguu hin beeyne, ka amanamummaa qaban yaada kana share yoo goote, yoo qooddefi, bifa kanaan argitee rakkoo kan kee furatuu dandeetta jechuu, baarakallahu fiika. Qabxiin itti aantu immoo akka itti rakkoo kana furani tadakhul al-aqaarib as-saalihiin. Kanaan furamuu didde, firri argiteetiniin biraa immoo firri gaariin, aanan gaariin jidduu seenee furuu danda'a jechuu, baarakallahu fiikum. Rabbuu Quraanatti akkasuma jedhee mire: وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. Gaaf kana rakkoo isaan lamaan jidduu kana furuu fi tarkaanfiiwwan haga ammaa fudhatame baranne kana fudhattee yoo dadhabde, firri jidduu keessa akka seenu takkitti man ammallee hiikkatti hin deemtu jechuu, diiggatti hin deemtu jechuudha. Adda bahuun, bultii diiguun waan akka salphatti ilaalanii miti. Tarkaanfii jalqabaati miti inni. Tarkaanfii dhumaati. Yoo falli dhabame, yoo formaani dhabame, yoo ilaajni dhabame, yoo yaalli dhabame, gara argite hiikkatti deeman, baarakallaahu fiikum. Idan qabxiin shanaffaa, firri gaarii fira ta'ee mammalin fira maran waaman, fira saaliha gaarii ta'uu qaba, baarakallaahu fiikum. Kuni wasaa'ila muhimmaa adeemsa argitee rakkoo ittiin furattu keessa argitee baay'ee argitee barbaachisaa fi murteessaa jechuu, baarakallaahu fiikum. Yoo kana gochuu diddee, rakkoo inni diinii wajjin wal qabatu qabu callistee yoo itti ilaalte, rakkoo akhlaaqa isaa callistee yoo ilaalte, rakkoo inni ilmaan isaa miidhu callistee yoo ilaalte, rakkoo inni ufuu miidhu yoo callistee ilaalte, rakkoo si miidhu yoo callistee ilaalte, rakkoo maatii ufii miidhu, haadha isaatti jallatu, abbaa isaatti jallatu, kana hunda keessa sirreessuuf gahee qabdaati. Kana hunda callistee ilaaltee ni obsa jettee akkasumatti hin gorsitu, hin barsiistu, hin mari'achiistu, qabxiiwwan amma dubbanne kana hundaa hin gootu. Akkanumatti callistee ka laaltu yoo taate maaltu uumama? Wanni uumamu nushuusu zawji wa iraadihi wa nufuurihi. Jaarsi kan kee kun sirraa fagaataa deema. Sirraa gara galaa deema. Sirraa baqataa deema. Miidhaan argitee isiin lamaan jidduu jiru kuni isin bicha irratti hin dhaabbatu. Ilmaan teessan miidha jecha. Isin lamaan adda baananiin ilmaan argiteetiniin haadha abbaa jidduutti hin guddanne sammuu akkamiitiin guddatani? Dhiphataa, cinqamaa, yaaddawaa guddatan jechuu, baarakallahu fiikum. Rakkoo kana uumama. Rakkoon lammaffaa immoo انقطاع الحوار والتفاهم بين الزوجين يسميه بعض العلماء الطلاق النفسي. Gidduu keessanitti rakkoo kana kanaan hin furattu taananiin, inni kana amaleeffate eega rakkoon kun tuulamee yeroo dheeraa lakkoofseen booda ni mariidhaan ni mariisa osoo jette sin dhaga'u inni. Hariiroon jidduu keessanii citte. Haasawatti hin amanu inni amma. Maritti hin amanu inni amma. Maaliif wal hiiktani? Hiikkaan kun wal qunnamtii saalaa raawwatuu isin hin daangessu. Waliin haasa'uu isin hin daangessine. Waliin taphatuu isin hin daangessine. Waliin nyaatuu isin hin daangessine. Waliin rafuu isin hin daangessine. Xalaaqan nafsi kun nafsitu wal hiike. Qalbiin tantee isa bira hin jirtu, qalbiin isaa si bira hin jirtu. Jaalalli jidduu keessanii kaate, alaaqan citte, haanni cite. Idan bultiin teessan tuni tama waliin nyaatuu, waliin dhuguu, mana tokko galuu, walumaan rafuuti malee axalaaqan nafsiin duruu argame jechuudha. Nafseen wal hiiktee jirti jechuu, baarakallahu fiikum. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, bultii jechuun waan salphaa miti. Qabxiiwwan kanniin rakkoo keenya ittiin furuu dandeenya. Walumaa galatti wanni haga amma irraa haasofne islaahu zawji wa islaahu zawja. Rakkoo abbaa warraatii fi haadha manaa jidduu jirtu haati manaa akkamitti akka furuu qabdu, abbaa warraa akkamitti akka furuu qabu. Haati manaa abbaa warraa isii kana daandii sirriitti akkamitti akka deebisuu qabduu fi abbaa warrallee haadha manaa isaa kana daandii sirriitti akkamitti akka deebisuu qabdu laalle jechuu, baarakallahu fiikum. Maaliif jennaan, rakkoon kun kan isaan lamaanii qofa osoo hin taane ilmaan miidha, qabeenya miidha waan ta'eef, biyya miidha waan ta'eef. Kanaaf obboleeyyan kiyya, baarakallahu fiikum, warra argitee bultiin isaa jaalalaan, kabajaan, imaanaan, ibaadaan, wal dhageeffatuun, waliin mari'atuun irratti ijaaramtee irratti jiraatanii borullee guyyaa qiyaamaa firdoosii waliin qubatan nu hundaa Rabbi nu haa taasisu. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم.